Tolee nagaa fararri waaqayyoo waaqa jiraataa golaaf gulantaa alaaf bakka qixaaf kallattii jirtanitti isiniif haa baay'atu jaallatamuuf kabajamoo qomoo filatamoo lammii waaqarraa kan taatan maatii abbaa kootii maatii waaqayyoo isa jiraataa kan taatan hundumti keessanuu waldaa fayyina ayyaana waaqayyoo addunyaa keessatti kan argamtan keessummoonni waldota garaa garaarraa waamamtanii gidduu keenyatti argamtan tajaajiltoonni biyya irraa affeeramtanii gidduu keenyatti argamtan hundumti keessanuu maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin nagaa waaqayyoo sadhumaaf darban qabneen isin gaafadhaa nagaan waaqayyoo inni jiraataan inni dhumaaf darban qabne haalaa fi bakka isin jirtan keessatti isiniif haa ta'u ameen. Burqaa nagaa madda nagaa keenya ta'ee waaqayyo sanu gargaaree namoota yeroo kanaa nu taasiseef galanni guddaan haa ta'u ameen. Maqaan waaqayyoo haa eebbifamu. Obboleettiin keessan nagaa kooti nagaan koos guutee raafaadhaa waaqayyo isa kana godheef galannaa ta'u nagaan ana bira jiru dachaadhaan isin biras jira jedhee abdii guutuu waaqayyo biraa qaba. Maqaan gooftaa keenyaa bara baraan haa eebbifamu. Egaa konferansii keenya kaleessarraa jalqabnee aga har'aatti dadhabeeraa nuffeeraa otoon jedhiin haala mijatuuf haala mijanne keessa teessanii dubbii jireenyaa sagalee waaqayyoo isinitti kennee dhaloota biraan gahaa kan jirtanii barri jireenya keessanii tajaajilli keessan ba'uuf galuun keessanii maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin kan eebbifame haa ta'u eebbifamaa darbaa deemaa eebbaaf ta'a. Andaara lafaarra ga'aa wangeela mootummaa waaqayyoo kana caalatti labsaa umtuu dura keessaniin goriinii waaqayyo guyyaadhaa gara guyyaatti ayyaanaaf dibata isaa isiniif haa dabalu jechuun barbaadaa eebbifamaa faarfannaadhaan dubbii sagalee waaqayyootiin raajummaadhaan walaloodhaan kallattii adda garaatiin kennaa waaqayyo isinii kenneen gidduu keenyatti kan argamtan marri keessanuu eebbifamaa akkasuma immoo warreen affeeramtanii miseensonni waldaa kanaallee dhaggeeffachaa itti hiikamaa irraa barachaa irraa boqochaa uffayaara galfadhe waaqayyo natti dubbate waaqayyo na gargaare jettanii yeroo keessan hundumaa haala keessan hundumaatiin of kennitanii dhaggeeffachaa jirtan dachaa eebbifamaa isinillee waaqayyo bara keessaniif jireenya keessan haa eebbisu jechuun barbaada. Maqaan gooftaa Yesuus Kiristoos haa eebbifamu. Arras waaqayyo keenya itti fufnee kadhannaa waaqayyo itti fufamee isa kadhatamuu isa waamamuu isa barbaadamuudha waan ta'eef yeroo hundumaa waaqayyoon in galateeffannaa galanni ulfinni guddaan isaa fi isa qofaaf haa ta'u maqaan waaqayyo haa eebbifamu ameen. Kanaaf in galateeffannaa waaqayyo galateeffanna si galateeffanna mootii waaqaaf lafaa waaqa hundumaa gararraa jirtu waaqa Abrahaam waaqa Yisaaq waaqa Yaaqoob waaqa abboota keenyaa galanni guddaan ulfinni guddaan siif haa ta'u yeroof sa'aatii kana nuuf kennite yeroof sa'aatii kana ga'uu kan dandeenye aniif sabni kuni gargaarsaaf araaratiin gootee fi kanaaf yaa waaqayyo waaqa jiraataa anis yeroo sa'aatii kana qulqulluu maqaa kee qulqulluu dubbii kee qulqulluu hafuura kee qulqulluu ayyaana kee kanan galateeffadhaa gooftaa galanni guddaan ulfinni guddaan siif haa ta'u abbaa ililleef oqoban teessoo kee amarsu maqaan kee bara baraan haa eebbifamu waaqayyo satinuuf gootee satinuuf taatee atinuuf dhimmite waaqayyo bira ga'uun dandeenyu nuti ammuma dandeenyu galata siin jenna gooftaa galanni guddaan siif haa ta'u situu yaa waaqayyo gooftaa waggaadhaa gara waggaatti ji'ootaa gara ji'ootaatti ji'a gara torbeetti torbee gara guyyaatti guyyaa gara sa'aatiitti sa'aatii gara daqiiqaatti daqiiqa gara maayikiroo daqiiqaatti jijjiiree nu gargaaree yaa waaqayyo abbaan wajjin ta'ee har'aan nu ga'e galanni siif haa ta'u ulfinni guddaan siif haa ta'u maqaan kee haa ulfaatu maqaan kee haa eebbifamu
jaadhaloota as keessatti argamanii maqaa keessa guddaa dubbii keessa dhugaa sagalee keessa sirrii dhaloota biraan ga'aa dhaloonni illee irraa barachaa jiranii abbaan yeroo kanaa abbaan yaa waaqayyo sagantaa kanaa gaggeessaan sagantaa kanaa siidha yaa hafuura qulqulluu galanni guddaan ulfinni guddaan siif haa ta'u kan nu gargaare eenyullee miti kan nu wajjin ta'e eenyullee miti jireenya keenya irratti kan argame har'aaf yeroo kanaan kan nu gahe sihiidha mootii waaqaaf lafaa galanniif elilleen oqubaan siif haa ta'u maqaan kee haa eebbifamu maqaan kee haa kabajamu maqaan kee ololaa jedhu gochaa ati nuuf oolte tola keef jaalala kee dubbannee xumurra miti amma danda'a arrabni keenya si galateeffata galanni siif haa ta'u jaa biyya koo Itoophiyaa jaa maatii kootii jaa waldaa kiristaanaa jaa biyyoota arabaa jaa addunyaa maraa galatan siin jedha galanni siif haa ta'u ulfinni siif haa ta'u oqubaan siif haa ta'u jajamuun siif haa ta'u ililleen siif haa ta'u ibiddi boba'u yaa waaqayyo gooftaa sirraan nurra darbe yaaddoon jallootaa kaayyoon hamootaa diraan biyya lafaa wanti dhiigaaf foon jedhu wanti qilleensi barri jedhu hundumtu siin nurra darbee jiraannee warra jiraatanii maqaa kee waammatan taane galannii fi ulfinni teessoo kee amarsu. Haleluuyaa. Galanni guddaan ulfinni guddaan siif haa ta'u maqaan kee haa ulfaatu maqaan kee haa eebbifamu. Otoo sin taanee torarran turre silaa maqaan koo ati naaf dhoofnaan mul'achuu didee middoo mudaa koo nagaa nagaa koo hundee jireenyaa amanannaa koo Yesuus naaf qabeenya ameen. Otoo sin taanee torarran turre silaa maqaan koo ati naaf dhoofnaan mul'achuu didee middoo mudaa koo nagaa nagaa koo hundee jireenyaa amanannaa koo Yesuus naaf qabeenya ameen. Galanni siif haa ta'u otoo siin ta'uudhaa baatee namnas ga'u namni yeroo kana ga'u namni daqiiqaaf sa'aatii kana bira ga'u tokkollee hin turre siin ta'e wanti hundumtuu galanni siif haa ta'u ulfinni siif haa ta'u maqaan kee haa ulfaatu maqaa gooftaa Yesuusiin ameen. Waaqayyo waaqa jiraataa amma akkuma si galateeffadheen ammallee sin barbaada yaa waaqayyo gooftaa guyyoonni kun guyyaa nuuf addaati guyyaan kun guyyaati nuuf kenniteedha guyyaan kun guyyaa itti hiikamuuti guyyaan kun guyyaa itti yaa waaqayyo gooftaa milkaa'uuti maqaa keef jedhi yaa waaqayyo abbaa ulfina keessa nuuf yaadde gaarummaa keessa nuuf yaadde tola keessa nuuf yaadde eenyummaa keenya laaltee cubbuu keenya laaltee gidiraa keenya laaltee yaada keenya isa amminaa laaltee nu jalaa hin callisiini gooftaa nu gidduutti argame hafuura qulqulluu nu gidduutti argame hidhaan nurraa citu qabaan nurraa hiikamu wanti yaa waaqayyo gooftaa biyyi lafaa nutti labse wanti bariif yerichi nutti labse hundumtuu nurraa cicciramee ulfina maqaa kee dubbii kee ayyaana kee simboo kee keessa jiraachuu akka dandeenyuuf yaa waaqayyo waaqa jiraataa anaaf dhaloota kana gargaari anaaf saba kana gargaari abbaa koo sin barbaada waaqayyo koo sin waama
Uumaa koo sittan iyyadha maqaa keef jedhiti anaaf kan hin taane kan sitti hin tolle kan gara keetti nan bunne maqaa keef jedhii narraa kaasi moofa'aa yaa waaqayyo anaaf si gidduu jiru niitoorkii keenya lamaan gidduu jiru kan sitti hin tolle abbaa nurraa kaasi duguugamee nu gidduu dhaaba'u ayyaana kee barbaada argamuu kee barbaada ulfina kee barbaada simboo kee barbaada humna kee barbaada raatii nama haadhu humni keef afurri kee ayyaanni kee gaafa nama wajjiniin ta'e gooftaa wanti kam dura nama dhaabachuu hin danda'u sin barbaada ani sin dheebodha dhaloonni kun si dheebotu dhaloonni kun si barbaadu sabni kun si eeggatu ilma waaqayyo hafuura qulqulluu hafuura kee ayyaana kee dibata kee nuuf baay'isi dibanni hin jiru taanaan ayyaanni kee hin jiru taanaan yaa waaqayyo gooftaa akkasumaan ta'a mirrisaa akkasumaan ta'a wanti hundumtu maqaa keef jedhii nu gidduutti argami guyyoota kana gidduutti waaqayyo gooftaa anaaf dhaloota kanaaf gochuu kan qabdu nuuf raawwadhu hiyyata keenya dhagahi galmee keenya dubbisi seenaa keenya jijjiir si qofa waliin akka deemu ati nurraan akka mul'attu nuti si keessaan akka mul'annuuf ati qodaa kee nu godhadhu meeshaa kee nu godhadhu garboota kee nu godhadhu ijoollota kee nu godhadhu maqaa keef jedhika maqaa lama kee kiristoos yesuusiif jedhi nu gargaari halleluuyaa nu gargaari yaa waaqayyo humna nama aaressu humna nama jabeessu humna nama dhaabu humna cimse hanga dhumaatti nama dhaabuun barbaada dibatan barbaada dibata barbaadu dhaloonni kun haajaa kan namitti nama baasisu isa kaleessa jireenya keenya gaari isa kaleessa namummaa keenya wal'aansoo qabetti haajaa ba'uu akka dandeenyuuf humna dibataa humna ijaa ba'umsaa nuuf kenni maqaa gooftaa maqaa yesuus kiristoosiin ayyaana kee ulfina kee dibata kee waan nuu kennituuf si haa galatu maqaa keef jettee kanan goota ameen akkuma humna si kadhadhe akkuma si galateeffadhe amma immoo yaa waaqayyo waaqa jiraataa kan dhukkubsataniif fayyinni haa ta'u eessaree meerree bakka kamsi dhukkuba jedhe dhukkubbii isaanii himachuu dhosfatanii namni yoo beekes maallaa godha kunoo icciitidha kunoo in himamu kunoo nama yaaddeessa soo sittanii madha gooftaadhanii ba'aa isaanii baatanii gadda garaa isaanii qabatanii yaaddoo wal'aansoo isaanii baatanii na biran darbiin lubbuu siin jettuuf na gargaarii lubbuu siin jettuuf na fayyifadhu lubbuu siin jettuuf na hiiki lubbuu siin jettuuf harki kee haa diriiru maqaa gooftaa yesuusiin humna fayyisuun barbaada humna keessa fayyisuu kee barbaada itti beetta'oo siif danda'amoo hin dandeessa'oo ati gooftaa maccaa maqaa yesuusiin rifeensa mataa isaanii amma faana miila isaaniitti dhaloota kana sitti kenneera gaaffii namummaa isaaniirra jiru gaaffii tajaajila isaaniirra jiru gaaffii bara isaaniirra jiru gaaffii jireenya isaaniirra jiru gaaffii jiruu isaaniirra jiru hunduma dabarsee sitti kenne ilma waaqayyoo ati ofii keetii hiikatti godhi ati ofii keetii hiika laadhu maqaa keef jedhiiti isaan fayyisi dhukkubni maqaa qabu maqaan qabne gidduu kan hin taa'in irraa ka'u bilisa abbaan fayyani humna dhiiga olichaatiin fayyuun nuuf haa ta'u fayyuun saba kanaaf haa ta'u fayyuun hunda keenya maraaf haa ta'u waan nu fayyistuuf waan nu gargaartuuf si haa galatu maqaa gooftaa maqaa yesuusiin qilleensarra taa'ee yeroo keenya kan qabu bara keenya kan qabu fooniif dhiiga keenya keessa taa'ee chaaleenjii kan nuttuumu humna caalu humna dhiiga olicha kakuu bara bara isa qaraaniyoo golgootaa irratti dhangala'inaan si hari'adha maqaa yesuus kiristoosiin saba kanarraa deemi humna maqaa yesuusiin deemisiin jedhe humna maqaa yesuusitiin ifatamaa humna maqaa yesuusiin waraanamaa humna maqaa yesuusiin diigamaa
diigama anarraa diigame dhaloota kanarraa diigame. Inni waaqayyotti hin tolle narratti hin ta'in. Inni waaqayyotti hin tolle saba kanarratti hin ta'in. Maqaa caalu maqaa Yesuusiin. Ra'aab jawwee galaanicharra dhaabachuu kan danda'u waaqayyoof waaqayyo duwwaadha. Maqaa gooftaa maqaa Yesuusitiin isin gaggaragalaa, isin diigama, isin fashala በኢየሱስ እባብና ግንጦን ትረግጣላችሁ ብለሃል ጌታ ሆይ። ዛሬ እባብና ግንጦን መርገጥ እንድንችል በጌታዬ በኢየሱስ ክርስቶስ ስምና ስልጣን ማንኛውም ክፉ መንፈስና አስጨናቂ መንፈስ ዓለማትን የሚያስጨንቅ ብዙ ትውልድን የሚያስጨንቅ መንገድ ላይ የሚያስቆም መንፈስ አንከራታች መንፈስ ደም ጠጪ መንፈስ ገዳይ መንፈስ በናዝሬቱ በኢየሱስ ክርስቶስ ስምና ስልጣን ኪዳናችሁ ይፍረስ፣ ዓላማችሁ ይፍረስ፣ እቅዳችሁ ይፍረስ በትንሣኤው ኃይል በኢየሱስ ስም በኢየሱስ ክርስቶስ ስምና ስልጣን እናንተ ስራችሁ እየፈረሰ ይሁን። መንግስትን በመንግስት ላይ የምታነሳ ሰውን በበሽታ በአልጋ ቁራኛ የምታስቀምጥ በየአክም ቤቱ በየቤታቸው በየስፍራ በየከተማ አንተ የምታንከራትት መንፈስ በናዝሬቱ በኢየሱስ ስም የኤልዛቤል መንፈስ በናዝሬቱ በኢየሱስ ስም 666 መንፈስ የኢሉሚናቲ መንፈስ በተለያየ አቅጣጫና በተለያየ መንገድ የምትሰራ ዛሬ አዛለው በናዝሬቱ በኢየሱስ ክርስቶስ ስምና ስልጣን ክዳን ይፍረስ፣ ዓላማ ይፍረስ፣ ይቅድ ይፍረስ በትንሣኤው ኃይል በኢየሱስ ክርስቶስ ስምና ስልጣን ልቀቃት እቴን ልቀቅ ወንድሜን ልቀቅ ቤተክርስቲያንን ልቀቅ አገልግሎትን ልቀቅ ህዝቡን በኢየሱስ ምድርና ሰማይ ላይ ያሉ ሁሉ ወፋቶትን ሁሉ በኢየሱስ ቅጥር ቀጠር ያለው በኢየሱስ ስም መሬታውን ያቃጥልክ። በአየር ላይ መኖር አንተ አትችልም። በናዝሬቱ በኢየሱስ ስም ስራችሁ ይፍረስ። ሂድ፣ ከኔ ላይ ስልጣን የለም። ተነስ፣ ከኔ ላይ ስልጣን የለም። እህቴ ልቀቃት፣ ለእንትናዋን በኢየሱስ ስም ልቀቃት፣ በኢየሱስ ክርስቶስ ስምና ስልጣን ክዳን ይፍረስ፣ ክዳን ይፍረስ፣ ዓላማ ይፍረስ በኢየሱስ ስም። ሃሌሉያ! በጌታ በኢየሱስ ስም መቃ ኢየሱሲቲን መቃ ኢየሱሲን ገረገረገላ መቃ ኢየሱሲን ዲገሚ ከራ ኮራ ዴሚ በረ ኮራ ዴሚ ተጃጅለ ኮራ ዴሚ ኤኙማ ኮራ መቃ ጫሉ መቃ ኢየሱሲቲን ዲገ ኦልቸ ከኩ በረበራቴን ቡሌቲ ገለክሲ መቃ ኢየሱሲን ይነጩጩ መቃ ኢየሱሲን ይንዳብዱ መቃ ኢየሱሲን ይንቦችስቱ መቃ ኢየሱሲን አብዲን ኩተችስቱ መቃ ኢየሱሲን ገረ ደምሳ ወላልችስቱ ዲገ ኦልቻቲ ደበርሴ ከኔራ መቃ ኢየሱሲቲኒ ዋቀዮኒ ከንኒ ፈይሱ ጎዳንሰን ቀቡ ፈይሱን አርከ ዋቀዮ ደርቤራ ኦጂንጀሎታ ፈሸላኤር ዲገ ኦልቻቲን አባ ጀሎታ ዲግዴ ijoollee keef saba keef ummama keef nagaaf tasgabbii wallaattuuf saagalatu maqaa Yesuusiin ameen. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u, gooftaa guddaadhaaf galannaa ta'u ameen. Maqaan waaqayyoo haa ulfaatu. Ayyee akkuma kadhannaa kootti fufee kadhadhee ammammoo dubbii sagalee waaqayyootti dabalee nan xumura gaggabaabsee yerootti fayyadamaa jira gatii ta'ee fi gooftaa Yesuus guddaadha. Maqaan waaqayyo eebbifamu gaa. Waaqayyo guyyaadhaa gara guyyaatti nuuf sagalee, nuuf dubbii, nuuf jireenya nuuf ta'u soora nuuf kennaa jira. Haalelluuyaa ameen. Akkuma misaaf qursiin irbaanni maksasiin nu barbaachisu kan afuuras waaqayyo galaa nuuf kennee nu sooraa jira. Maqaan isaa ulfaatu ameen. Maqaan waaqayyo bara baraan haa eebbifamu. Maqaan waaqayyo bara baraan haa eebbifamu. Yesuus gooftaadha.
Yesus bara baraan gooftaadha. Maqaan isaa bara baraan eebbifamaaf galateeffamaa ta'u. Wangeela Maatiyos boqonnaa 9 lakkoofsa 21 irraa ilaalla. Egaa wangeela Maatiyosiin boqonnaa 9 lakkoofsa 21 hin beektu yeroo hundumaa jechuudha. Garuu Waaqayyo gooftaan har'a amma daqiiqaa libsuu ijaa kanatti anaaf siif sagalee kana qaba waan ta'eef dubbii sagalee kanaa keessatti Yesuus namoota jaamaa 2 fayyise. Maal jechuun barbaada dubbii sagalee Waaqayyoo kanarra dhaabadhee fayyuu barbaaddaa siin jechuun barbaadeen immoo. Yesuus Kiristoos namoota jaamaa fayyiseera miti. Kaleessa Yesuus namoota jaamaa fayyiseera. Har'a immoo namoonni waldaa fayyina ayyaana Waaqayyoo addunyaa keessatti argamtan fayyuu barbaaddu. Fayyuuf immoo maaltu sinirraa eegama? Fayyuuf immoo maaltu nurraa eegama? Narraa eegama. Maaltu na barbaachisa? Maal gochuun qaba? Akkamittiin immoo fayyuuf karaa kam deemuun qaba? Fayyinaaf karaa kam deemaa jirtaati? Fayyinaaf maal gochaa jirtaati? Fayyuudhaaf maal yaadaa jirtaati? Fayyuudhaaf maal yaadaa jirta? Fayyuu barbaadda yoo ta'e fayyuu barbaaduu keetiif immoo maal gochaa jirta? Fayyuuf immoo maal nama barbaachisa? Fayyuudhaaf maaltu nama barbaachisa beektu? Qophaa'uu, amanuu, kadhachuu, yaada garaa geeddarachuu, yaada fi hundumaa keessaa haala jiran keessaa hundumaa keessaa ba'anii fuula Waaqayyoo gooftaa barbaaduu, amanuu, itti amanteetta taanaanii du'anuu bol'akaa. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin maaltu hin ta'u? Wanti hin taane kamuu hin jiru hin ta'a. Amantii amma firee sanaaf cayoo qabaatan isin gaara kanaan ka'ii deemoo jettan isiniif abboomaadha. Aaboon hundumtuu isiniif kennameera. Yesuus bartoota isaatiif aaboo kenne. Aaboo maalii? Aaboo akka ittiin fayyisan, akka hafuura hamaa baasan, akka dhaloonni itti fayyisaa ta'ee Waaqayyo ilmi Waaqayyo fayyisaa ta'e akka labsaniif amma handaara lafaatti akka deemaniif aaboo isaaniif kenne. Aaboon naaf kennameera. Aaboo siif kenname kanaan immoo fayyuu barbaadda, hojjechuu barbaadda. Haalleluuyaa. Fayyuuf immoo amanuus si barbaachisa. Fayyuuf immoo qophaa'uu si barbaachisa. Fayyuuf immoo of qulleessuu si barbaachisa. Fayyuuf immoo yaada garaa keetii geeddarachuu si barbaachisa. Maaliif Waaqayyo asitti rakkina kee waaqessite yoo ta'e Waaqni lama hin jiru. Waaqni maali dharee tokkichum abbaa ilma hafuura qulqulluudha. Waaqa biraa dhukkuba kee waaqa gootee baakun immoo paastariin otoo dhufe soomaaf sagada otoo itti gale otoo waggoota dheerayyuu kadhadhe hin danda'amu jettee taanaan kalaas waanuma sagaleen kee waanuma hafuurri kee waanuma yaada garaa kee yaandabataachuu fireen taaganyaallaachuu ilaale እግዚአብሔር ቃል waanuma arrabni keessan dubbate argattu jedha. Waanuma gaarii ofii fawwitu gaarii si argata. Waanuma yara argatta yaadatta taanaan akka si eeggatu beeki. Ani baqa waan hin jirre jiraachisa waan ta'eef guddaa isaa yaaddadhu ati. Haalleluuyaa. Kanaaf dubbii kana keessatti Yesuus achi ka'ee utuu darbuu jaamonni 2 isa duukaa deemanii yaa ilma Daawit nu maari jedhanii iyyani. Inni manatti ol gallaanis namoonni jaaman sun isatti dhiyaatanii yommus Yesuus kana gochuu akka hin danda'u amantuure jedheen. Yes. Ani sin fayyisuu akka hin danda'u amantuure jedheen. Ittiin jennaanii isaan immoo yaa gooftaa jedhani. Kana booddee ija isaanii qabee egaa akkuma amantii keessanii isiniif haa ta'u jedheen. Yommus iji isaanii ni baname. Yesuus immoo bakkeedhaa namni tokkollee kana akka hin dhageenye
beekadhaa namni tokkollee akka kanan dhageenye jedhee jabeessee isaan abboome. Isaan garuu akkuma achii ba'aniin guutummaa biyya sanaatti waa'ee isaa odeessani jedha. Yes. Ameen. Galanni Waaqayyo Waaqa jiraataadhaaf haa ta'u. Malan jedhee armaan olii irratti fayyuudhaaf, gargaaramuudhaaf, hafuura nagaa kana, dubbii dhugaa kana, Waaqa qulqulluu kana wajjin jiraachuuf amanuun si barbaachisa obboleetti. Amanuun si barbaachisa obboleessa. Kan nutti rakkisaa ta'ee nu rakkisaa jiru maalinni amantii hin qabnu. In amannu, in sodaanna, in yaaddofna, in phirphirra, yaaddootti galla. Oh my goodness. Misaa'eliin na fudhatee deemuuf. Oh my goodness. Dhukkubni kun immoo bara kana nan baasu. Oh, kun akkana ta'eera. Kun akkana ta'eera. Kun asiin ba'eera. Kun asiin cabeera. Kun asiin akkas ta'eera. Isa waaqessina nuti. No, maqaa gooftaa maqaa Yesuusitiin rifeensi mataa koo fuula Waaqayyoo irratti fuulduratti lakkaa'amaadha waan ta'eef yaada koo hundumaa Waaqayyo koo irratti dhiisa. Jenneetoo amannee irra ta'ee anan dabalatee kan nu rakkise maani beektu amanuu. Ela asuma keessatti sagalee kana keessatti gaafa laaltanii jarri kun Yesuus akka fayyisuu beekan. Jarri kun maalidha? Jaamaadha. Ifan beekan. Ijji isaanii hin argu. Adda baasanii waan laalan. Adda baasanii waan beekan. Guyyaanis, ganamnis, galgallis, waggaanis, jiinis, baroonnis, sa'aatinis isaan biratti tokkuma. Oma. Cufaa meeja keessan daqiiqaa 5. Waa argitu, waa adda baastu, waa tilmaamtu, waa yaaddu. Har'a otoo ijji keenya banamee ilaalaa jiru jaamota nuti. Otoo harki keenya qaqqabatee jiru qabachuu hin dandeenyu nuti. Maaliif beektu? Amantii hin jirre. In lallabna malee, in farfanna malee, in waaqessina malee, in amannu. Kan dhalootaaf ana rakkisee jiru maalni amanu garaa keenya guutuu Waaqayyotti amanu. Garuu jaamonni lamaan jaamummaa isaanii baataniit, rakkina isaanii baataniit, yaaddoo isaanii baataniit, gaaffii isaanii hundumaa qabataniit akka inni fayyisu beekaniit nu maari'adhaan. Kottu kanaaf siifis yeroo hin jira. Waan nu rakkise, waan nu jaamse, waan nu dhiphise, waan yaaddoo nutti ta'e hundumaa fudhannee dandeetu nu fayyisi maaloo ilma Waaqayyo na gargaari. Ani hin danda'u. Situu danda'a waa'ee koo, situu danda'a waa'ee mana koo, situu danda'a waa'ee tajaajila koo, situu danda'a faabara koo, situu danda'a waa'ee maatii koo, situu danda'a waa'ee waldaa kiristaanaa, situu danda'a waa'ee barichaa jennaan ka. Kottu ka. Hin deebinaa nu deebisiin gorfamnaatii nu gorsiin. Hin deebinaa nu deebisiin gorfamnaatii nu gorsiin. Gooftaa cubbuu keenya nutti lakkaa'inii boonyessi waammannaa nu jalaan didinii. Yesuus cubbuu keenya nutti lakkaa'inii boonyessi waammannaa nu jalaan didinii. Karaa siif hin taane irra deemnee darbuuni. Yaalii guddaa goonee baay'ee sooromuufi. Kan yaada keenya laata san milkaa'uu kophaa fiiga malee takka galman ga'u. Kan yaada keenya laata san milkaa'uu kophaa fiiga malee takka galman ga'u. Hin deebinaa nu deebisiin gorfamnaa. Ati nu gorsi. Gooftaa cubbuu keenya nutti lakkaa'inii boonyessi waammannaa jalaan didinii. Sabni hubannaa hin qabne hin gaaragalaa. Jedha dubbiin kee nuuf kenni kaa hubannaa isaan baanee gallaa. Sabni hubannaa hin qabne hin gaaragalaa. Jedha dubbiin kee nuuf kenni kaa hubannaa isaan baanee gallaa. Deebinaa nu deebisiin gorfamnaatii nu gorsi Yesuus. Ameen.
fayyuudhaaf maal gochuu qabna? Amanuu qabna. Halleluuyaa. Fayyuudhaaf maal gochuu qabda obboleetti? Waan si rakkise. Hawwiin maal jaanjofti maal qaajjofti jechuu dandeessa. Nan dhukkubne siree sin dhukkubne malee dhukkubsataadha keessi kee. Madaa baay'ee qabda, gaaffii baay'ee qabda, yaaddoo baay'ee qabda, chaalenjii hedduu si bira jira. Yes. Isarraa immoo bilisa ba'uuf maal gochuu qabda ree giiftii koo gooftaa koo saba Waaqayyoo? Amanuu. Yes. Amanuu. Wanti kun Waaqayyoof hin danda'ama jennee amanuu. Wanta kana Waaqayyotti dabarsinee amantiidhaan kennu. Amantiidhaan kennuun amanuun gargari. Yes. Amanuun gargari, amantiitti kenna, amantiidhaan dubbachuun gargari. Jarri kun tokko jaamonni kun rakkina qabu, chaalenjii qabu, yaaddoo qabu, ba'aa qabu. Wanti namarraa adda isaan godhu jira. Garuu akka inni fayyisu amanan. Sini galee Yesuus fayyisaa akka ta'e fayyisuu akka danda'u amananiiru. Amananii kadhatan. Itti amananii deeman. Murteeffatanii deeman. Fayyisuu isaan danda'u immoo Waaqayyoon ala qorichi biraa akka hin jirre. Furmaanni biraa akka hin jirre. Karaan biraa akka hin jirre amanan. Amanii siin jedharraan immoo amana. Amannu waliin makuun nutti hafu asiif achi qabuun akka nama aannan beetuuti. Aannan namni baadiyyaan jiru miti. Namni baadiyyaatti dhalatee guddatee as keessa hin jiru jedhemmaa wal sobuu ta'a. Aannan maal ta'a? Akkanatti raafama bar dhadhaan keessaa ba'uuf as achi deebi'eetu sa'aatii tokko hor daqiiqa 30 raafamee baheetu dhadhaan sun baheetu akkasitti dhadhaan sun aannan sun inni dhiyeesse sun gargar ba'a. Maaltu addunyaa rakkise? Maaltu har'anaaf sin rakkise? Amanu. Yoo qilleensi dhufe qilleensa faana, yoo bubbeen dhufe bubbee faana, yoo oduun dhufe oduu faana, yoo lafa biyya lafaa keessa deemne achi fakkaan, yoo warra kiristaana bira dhufne noo waliin hin makiinii amani. Yesus Kiristoos fayyisaadha jedhan kaleessa karaa kanarra teenye waggaa amma kanaa teenye jollummaa keenyarraa jaamneerra har'a garuu hin murteeffatan nu fayyisuu kan danda'u ija keenya banuu kan danda'u agartuu keenya banuu kan danda'u isa jedhan maal jedharree nu maari jedhan. Yaa ilma Daawit maal nu godhi? Nu maari, nu fayyisi, nu gargaari, nu dhaabi, nu jabeessi. Achiin Yesus maal jedheerree? Inni achiin darbuu isaa arganii jaamonni lamaan isa duukaa deeman. Ela otoo nu fayyisi jedhaniiyyuun kadhatiin maal godhanii? Duukaa deeman. Yaada isaanii gara Waaqayyootti kaasan. Yaanni isaanii amma maaliifan jaamaa ta'ee dhaladhe? Maaliifan akkuma namaan argu? Maaliifin akkas ta'e? Maaliif na uumte jedhanii komii biraan dhiyeessinee duukaa bu'an. Waan duukaa buutu sana beeki obboleetti. Waan keessa wajjiniin deemaa jirtu sana beeki. Murteessitee Waaqayyoo qofa waa'een koo yoo jette wanti ba'aa sitti ta'e, wanti yaaddoo sitti ta'e, wanti gaaffii sitti ta'e, wanti bara sitti lakkoofsise amma libsuu jaatti deebii argata. Ameen. Yesuus gooftaadha. Kanaan maal gochuu qabna ree saba Waaqayyoo? Amanuu qabna. Nu maari jedhanii inni manatti ol gallaanii namoonni jaaman sun isatti dhiyaatanii duras duukaa bu'an. Laalaa Yesuus duukaa bu'an. Deeman faana. Inni manatti ol gallaan maal godhanii? Namoonni jaaman suni isatti dhiyaatan. In amananii itti dhiyaatan. Gaafa amantuu itti dhiyaachaa deemta. Amananii itti dhiyaatan. Achiin booda maaltu ta'e ree? Inni manatti ol gallaan jaamonni sun isatti dhiyaatanii yommus Yesuus kana gochuu akka hin danda'u amantuu ree jedheen. Sila na duukaa buutani, sila iddoo ani jirus dhuftani, na fayyisinaan jettaniittu. Kanammoo sin fayyisuu akka hin danda'uuf amantuu ree jedheen. Amananiitti dhufan jarri koo yes jedhanii deebisu. An sinin fayyisaa
sinfayyisu akka hin danda'u immoo amantuure jedheen. Amantiitu ulfaataadha sabanana. Amanuutu cimaa ta'e argame amma. Keessa namaatu amantii dhabee jira. Addunyaan kanaaf raafamaa jirti. Waaqayyoon laphee amananaaf siif haa laatu. Ameen. Amantuure ittiin jennaani isaan immoo yaa gooftaa jedhan murteeffataniiru waan ta'eef amananiiru waan ta'eef bakka karaa isaanii jireenyi isaanii furmaanni isaanii Iyyasuus bira akka ta'e amananiiru waan ta'eef murteeffataniiru waan ta'eef maal jedharree tan turii ni si amanna nu fayyisuu akka dandeessu in amanna jedhanii halleluuyaa. Asiin qorichaa asiin immoo raajummaa asiin immoo boo'ichaa asiin immoo gungummii yoo ta'e in ta'u maqaa Iyyasuusiin kun namaaf dadhabame kun namaa biraaf raawwatamuu dideera amma garuu maqaa Iyyasuusiin kun hundumtuu hin danda'ama chaappaatti goonee biraa ka'a hin danda'a waan ta'eefin ameen. Eeyyanii yaa gooftaa jedhanii kana booddee ija isaanii qabee egaa akkuma amantii keessanii isiniif haa ta'u jedheen argitanii Iyyasuus kana booda ijaan harka isaan qabe itoo amanuu dhabaatanii ijaan isaan qabeedhaaf hin fayyan dura isaan qopheesse fayyisuu akka hin danda'u amantuu jedhe amma yeroo baay'ee amanuunis dhiisuunis waliin hin galu yaada keenya ol gadi buta inni kaleessa Addaamiif Yohaan Eden Gannat keessaa baase suni ammas beekaa Kiristoos Iyyasuus wajjin akka nuti maa rakkattaa maa dhiphattu by the way Iyyasuusiin maal jedhe seexan asilma Waaqayyoo jiraataati yoo taate dhuguma daabboo kana dhakaa kana daabboo godhi nyaadhu jedheen ilma namaan qoriin jedheen namni nyaata qofaan hin jiraatu jedhe Yesuus. Akka amanu abbaansa isa ergetti akka amanu beeka Yesuus. Wanti inni jechaaniin turre hin jiru unkaan anaaf sii nama dhiisiti ilma Waaqayyo isaa hafuura qulqulluun dhalateetti chaalenjii uumaa ture Saaxinaa'el har'a garuu darbatameera si'oolii jira Yesuus gooftaadha ameen. Kanaafuu amanuun barbaachisaadha akka amantii keessanitti jedheetu maal godhee harka isaatiin maal godhee isaan qabate jedha. Kana booddee isaan ija isaaniis qabee egaa akkuma amantii keessanii isiniif haa ta'u jedhee yommuusii ijji isaanii ni baname. Yes, yommus maal ta'e ijji isaanii hin baname. Yommuu ati amantee kadhattu, yommuu ati amantee waammattu, yommuu ati amantee Waaqayyo wajjin deddeebitu wanti siif hin raawwatamne hin jiru. Maal barbaadde? Tokko amma jalqabaatti siif hin raawwatama. Wanta ati feetu hundumtuu siif kennama. Amani malee. Amanii duukaa bu'i malee. Amanii wajjin deddeebi'i malee. Amani malee. Yesuus bara baraan gooftaadha. Ameen. Isaan garuu ijji isaanii erga baname namatti ni miinaa hin dubbatiinaa jennaan no durayyuu amanneet durayyuu akkati fayyisaa ta'u beenneerra jedhanii isa inni isaan abboome hin dhageenye elaa isa jaamummaa keenya bane elaa isa barii ifaanuu fide elaa isa guyyaaf dukkan akka beenu namaa fi waan hundumaa akka asirra waan jiru adda baasnee beenu isa jaamummaa keenya bane isa eenyummaa keenya jijjiire kana argitanii ilma Waaqayyoo Yesuus jechuu jalqaban. Yesuus isaan dhorkeera garuu isaan hin dhorkamne. Gaafa amantee kadhattu, gaafa amantee isa wajjin jiraattu, gaafa amantee isa wajjin deddeebitu, otoo ati hin barbaanne ijji firii amantii keetii mul'ata. Ameen. Yesuus gooftaadha. Ergaan koo maalidha ree? Amanii. Amaniidha bakka. Amanii duukaa bu'i. Amanii wajjin deemi. Amanii farfadhu. Amanii tajaajilu. Amananii deddeebi'i gooftaa wajjin wanti hin taane kam hin jiru. Inni baraaf waggaaf jireenya kee eebba kee nagaa kee waa mara kee qabe hin deebi'a iddootti. Amani. Ameen. Yesuus gooftaadha. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Asuma Maatiyos 17 irra dhaqxanii yoo laaltanii Maatiyosum keessaa Iyyasuus gurbaa hafuura hamaadhaan qabame tokko hin fayyise. Akkamitti fayyise? Dubbisnu garuu
isaan garuu tuuta sonaan yommuu deebi'anii namni tokko Iyyesuusitti dhiyaatee jilbeeffatee isa kadhate. Yes. Gaafa Iyyesuus fa'aa deebi'anii namicha tokkotu gara Iyyesuusitti amanee gara Iyyesuusitti dhiyaatee jilbeeffatee kadhate. Maal jedhee kadhate laata? Yesuus gooftaadha. Isa kadhate, yaa gooftaa ilma koo anaaf maarii innoo dhukkuba yerootti nama kuffisu tokkoon qabamee baay'ee dhiphachaa jira. Takkaa ibidda keessatti ni kufa. Takkaa bishaan keessatti ni kufa. Maal godhaa? Takkaa ibidda keessatti takka immoo bishaan keessatti ni kufa. Ani barattoota keetti isa fideera. Isaan garuu isa fayyisuu hin dandeenye jedheen. Yesuus deebisee isin dhaloota hin amannee fi jajallaa nana amma yoomittiin isin wajjiniin jiraachuun anaaf ta'a. Amma yoomittiinis ba'aa anatti taatu mucicha as naa fidaa jedhe. Yesuus hafuuricha hamaa sana ifannaan inni gurbicha keessaa ba'ee gurbichi immoo si'uma sana fayye. Ameen. Si'uma sana maal ta'e gurbichi hin fayye. Barattoonni ergasii qobaatti gara Iyyesuus dhufanii nuyi maaliif hafuura hamaa sana baasuu hin dandeenye jedhanii gaafatan. Yesuus immoo deebisee amantiin keessan waan hir'ateef ka. Anoo dhuguman isiniin jedha. Amantii amma ija sanaaf cageessu utuu qabaattanii gaara kanaan asii ka'ii achi butuudha gaara kana asii ka'ii achi butadhu ni jettu. Gaarichis asii ka'ee achi ni buta. Wanti isaaf hin danda'amne hin jiru. Inni akkasii kun kadhannaa soomidhaanis malee gonkumaa hin baafamu jedheedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Gartanii namichi amanee Yesuusiif akka danda'amu beekee jilbeeffatee kadhate. Mucaa koo naaf maari. Mucaa koo takkatu ibidda keessa, takkatu bishaan keessa deemsisa. Bartoota kee yookaan immoo hojjettoota keetti fidee jennaan fayyisuu hin dandeenye isaan fayyisuu kan danda'u si jedheen amaneetu jechuudha. Yes. Amaneetu mucaasaaf kadhate akkuma amantii isaa ta'e. Amantii otoo qabaattaniittu ta'e jedhe. Saba namanne jedhee bartootaan Yesuus. Isin warra namanne gaara sanaan ka'ee deeme too jettanii ka'ee deema. Garuu amantiin qabdan waan amantiin keessa bartootaan guunnee fi mucaa sana fayyisuu hin dandeenye. In amanne faana deemu, faana oolu, faana ba'u malee Yesuus jedhu malee hin barre ammayyuu Yesuus hin beekne. Kanaaf fayyuu didi. Garuu akkamittiin akkas ta'uu danda'a ree barsiisaadhaan barattoonni soomuus hin barbaachisa. Kadhachuus hin barbaachisa. Yaada keessan gara koo qofa godhachuus hin barbaachisa. Yaadni keessan yaaduma dhaaborii foon irratti waa'ee biyya lafaa irratti hin hidhamiini. Yaada keessan gara kootti yoo hiitan wanti dadhabamu hin jiru jedheen. Kanaaf maal inni ree? Amanuudhaaf akka ta'u beekuudhaaf amantii qabaachuu, kadhachuu, Waaqayyo wajjin deddeebi'uu, fuula Waaqayyootti deddeebi'uu, niitoorkii ofii hidhata ofii Waaqayyo wajjin yoo godhan wanti hin danda'amne kamiyyuu hin jiru. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Ulfinni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Kanaaf amanuunii baay'ee nu barbaachisa. Amanuunii baay'ee nuuf bu'aa guddaa qaba. Yoo amannee wanti kamiyyuu nuuf raawwatama. Amantii keessa wanti hundumtuu jiraachuu akka danda'e sirriitti hubachuu fi beekuu qabna jechuudha. Maaliif kan nuti amannuu fi
kan nuti tijiraan nu gargar yoo ta'e sirrii miti. Yesuus fayyisaa lubbuu keenyaa godhanneerra amanneera. Garuu amantii fayyisaa lubbuu keenyaa godhannee wajjin deddeebi'uuf immoo hafuura keenya cimsachuu qabna. Kadhachuu qabna, amanuu qabna, tsoomuu qabna, waaqayyo wajjin hin deddeebi'uu qabna. Waaqaan ala waa'ee koo akkamtuu hin dandeenye of amansiisee amanee waaqayyo duukaa bu'uu qaba jechuudha. Maaliif gaafa amante wanti fayyifamne, wanti hin danda'amne, wanti hin sirroofne, wanti tokko illee hin jiru. Hojii ergamootaa boqonnaa 3 irratti namichi naafti suni ganamas galgalas baatanii deddeemaa turan mitiree. Garuu gaaf tokko Phaawulosiif Phexrosiif Yohaannis gara guyyaa saafaa waaree booddee kadhannaatti yeroo deemanii akkuma bare birrii naa kennu. Birrii irraa immoo birrii addaa wayii naa kennu amane namichi baay'isawee. Namichi maal amane waanuma addaa wayii naa kennu ijaan isaa qabnaan ijaan isaa laallaanii waanuma addaa wayii ta'e naa kennu jedhee yaade. Garuu isaanii amantii isaanii sanaan namicha naafa waggaa 40 karra sanarra taa'ee kadhatu nuti jedhaniin birriif warqii hin qabnu. Birrii warqiin nuti har'a si kenninu har'a jira boru hin jiru. Isa bara baraa ta'een isa amma dhumaatti si gargaaru maqaa gooftaa maqaa Yesuusiin maal godhi ka'itii deddeebii jedhanii. Ameen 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 ameen. Amananiitu jedhani gaa. Phaawulosiif Phexros amananiitu maqaa gooftaa Yesuusiin ka'i jedhanii. Kadhachuun oole. Naafummaan oole. Namaan baatamuun oole. Ganamaaf galgala yaaddoon oole. Of danda'e akkasi. Amantiin of nama dandeessisa. Amantiin gaachana. Amantiin jireenya. Amanuun nama gargaara. Ameen. Amananii nuti jedhanii waan caalu sii kennina jedhanii namni birrii sii kenne si bira tara. Borus dhuftee amma birrii kadhatta. Amma garuu birriirra kan caalu, warqiirra kan caalu tokko qabna. Innis maqaa Yesuusiitiin ka'itii deddeebii jedhanii በጌታ በኢየሱስ ስም ከወርቅና ከብር የሚበልጥ የእግዚአብሔር ቃል የናዝሬቱ ኢየሱስ ከኛ ጋር ስለሆነ አሁን ተነስና ተመላለስ። የስ ተነስና ተመላለስ አሉ። ኢየሱስ ጎፍታዳ ከናፉ አመንቲidhaan fuula waaqayyoo dura deddeebi'uudhaaf of qulleessinee amannee kadhachuu qabna. Bakka shakkaa bu'aa yaaddaa asiin kadhannaa asiin waan ta'e asiin isa sirakkisee waaqessite yoo ta'e inta maqaa Yesuusiin jedhi bidda kee baay'izawee. Maxaafa Daani'el keessatti isaa qabdinaa gonfaa Daani'el faa amananiitu Daani'el amaneetu boolla leencaa keessa bu'e. Isaa qabdinaa gonfaa immoo amananiitu ibidda boba'u keessa lixan. Ibidda boba'u keessa oolan. Ibidda dachaa torbaan boba'u keessa oolan. Maal godhanii amananii. Daani'el amanee boolla leencaa keessa bule. Ganama nagaa abbaa fayyaa ka'e. So maal barbaachisaree dubbiin amantii. Wanti dacheen, wanti foon, wanti qilleensi, wanti haalli jedhu dhaga'uu dhiise no ni nani waaqessu waaqa amanamaadha. Ani isa amaneera. Isatti kooluu galeera. Inni hin danda'a. Elshadaayidha gaafa jenne hin ta'a. Kanaaf obboloota koo saba waaqayyoo nangoo laba amannee amantiidhaan ergaa dubbii sagalee waaqayyoo yoo dhageenye yoo dhaggeeffanne waaqayyoo wajjiniin yoo deddeebine amantiidhaan kana naa godhi jennee yoo kadhanne sitti guddaadha malee waaqayyoodhaaf xiqqoodha. Ameen. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Gooftaa si haa galatu. Galanni ulfinni siif haa ta'u. Sagalee amantii, jajjabina amantii hafuurri keenya akka haara'uuf nutti dubbatte maqaan kee haa ulfaatu. Maqaa isaatiin nu jaallatte Yesuusiin. Ameen. Eebbifamaa shaaloom.